بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، أكم نجاجرت فيا أبغى جراتني بقى ساعتي كنا جيسني بقى يرو كنا جيسني سني جدا قالي وانكيا فيديو راه الدول الراتوري ورون يوتيوب كيا فارحة تاتن أسمع لايكي شيري سبسكرايب كي قولوا هندقتنا ورون درمان دا وشاجتني اللي قالتوما ألفادا قالوا مجروتي كان بيتني رو تكرم ما مجتي رو تكرم ما مجتو فيديو ما كان متنسونو namni sa'aatii yeroo qaba dhabuufi jira akkisiisaniin jedha waroonni laamaan waliin turtanii ammallee ittuma fuufaa jedhee abdii gaaffisin gaafadha sheerii godhuu hin dagatinaa fistaan afwan jilbaabbadhanillee maashaallah moodeela hedduun moodeela adda addaatiin jira warroonni tasattaruu feetan silaa namuu tasattaruu ni barbaadu duniyaan kijibdu beetanii duniyaan tun wallaahi torban tana keessa yoo sin hime nama meeqaatamtu dhume jechuudha qaalii akkamtu dhume shabaaba akka keessanii meeqattu dhume dhalaarraa dhiirarraa wallaahi baleen kiyya namuu bar sheexaanan jafachuu dadhabe malee ilmi namaa kamuu ni beeka karaa haqaa karma rabbiin itti ajaje san akka ta'e namuu ni beeka muusha akka nuyi amma halaalii fi haraam akka nama hin beekneetti fudhannu kana mitilaa namuu kamtuu haqaa kamtuu haqni hin taane kamtuu sirrii hin taane hin beeku walaakin shayxaanni dage waan jiru duniyaa tanarra abad jiraatutti fakkaate malee namuu ni beeka jechuu rabbiin illee maalitti akka isaa ajaje namuu ni beeka gara walaakin shayxaana san injifachuu dadhaban warra shayxaana nu ajaju osoo hin taane obboleeyyan kiyya warra ajaja rabbii jala deemu rabbiin nu haa taasisu onnee teenya iimaanaan nu haa guutuu dalagaa teenya keessa ikhlaasa nu haa kaahuu waan hojjannu waan dubbannu rabbii nurraa jaalachuudha ahamshee bileen kiyya wanni akkaan ilmi namaa kamuu beekuu qabu dura dursoon maaliif uumamnee jennee of gaafachuu qabna rabbiin keenya subhaanahu wata'aalaa maaliif nu uumee jennee yoo ofii keenya of gaafanne ta'abiin qabu jechuu haaluma salphaa takkatti gaafii mataa keenyaaf arganne haaluma salphaa takkatti rabbii keenya gabbarraa jechuu gabbartiin rabbii itti gabbarru hal shahaadateenuma jennee dhiisuudha hal salaatuma salaannee dhiisuudha hal soomuma soomnee dhiisuudha hajjuma goonee akkuma arkaana islaamaa keessa jiru qofaadha la arkaana islaamaa arkaana imaanaa arkaana ihsaanaa itti aansine waan rabbiin itti nu ajaje xiqqaa ilaa guddaa ilaa xiqqaa itti hojjechuun dirqama dalagaa rabbii kanatti lafatti hafuun qabdu jechuudha seera rabbii kanatti dhiisuun qabnu yoo irraa dhiisne yoo seera rabbii dhiisne hin gaafatamna seera ilma namaa yoo dhiisne hagamta akka gaafatamaa jira yaa obboleeyyan kiyya seera ilma namaa ka akka kee taa'ee hagee fincaa'u nyaatee dhugu seera isaa guutaan jirru biyya feete kee yoo jiraatte seera mootummaa takkaa yoo daakte akkamitti jiraattan beektaa masalan biyya suudii kanaa fudhannu masalan mataa koo iqaamaan qabu jedhu yoon qabaanne bar akka qalbii gadi baatee ol deebi'uun si dhiba maaliif haga ilmi namaa nama azabu takka nama azaban nama qixaatan qixaata ilma namaatii beeki qixaata duuniyaatii beeki qixaata yeroo muraasaa beeki yookiin jirumaa sii dabarti yookiin du'aan irraa goyda ta'a akhiraa hoo haala of gaafattee ta'a of gaafatee natti fakkaatu namni gudduun maaliif namni takka gaafa gaafatee deebii ni argata isee of gaafatte of maakeef deebii ni argatta walaakin of hin gaafanne of gaafannu osoo guyyaan gaafii nutti hin dhufin of gaafannu osoo hin gaafatamin of gaafadhu osoo guyyaan gaafii dhufee deebii dhabduun geehin amma of gaafadhu ofii deebisi maalin godhu jiru eessan gogu jiru eessan goguuf ta'a jettee of gaafadhu obboleetiitii obboleessa kii atillee yaa namaaf sharrii facaastu namni sharrii facaasullee of dhaaba waan hin taane faa yuutuuba keessanirra haasatan hin kaahina obboleeyyan kiyya qaqqaali wallaahi hin kaahina haafu wanni saniin dhufe hundi isaatuu haafu waan hin tolle waan ijaan agaruu gurraan dhageehu hin malle hin kaahina wallaahi ofirraa dhiisaa dhiisaas ofirraa uummata akkasiniif fidu duniyaa tanarraa deemna atin deemta jawaalli kun asitti hafa maqaan keetiin ta'allagee taa'a namni dhufee ka imaan qabu ka imaan hin qabne faasiqni hundi dhufee viidiyoo keessan laala mucattiisanii barsiin jedha guyyaa rabbi rahmata shii haa godhu rabbi rahmata isaa haa godhu jedhanii hin dhufa sanii viidiyoo fakkattuu ofirraa dhaaba hin maxxansina wallaahi hin maxxansina maqaa keessaniin yaa obboleeyyan kiyya
mee ufaa yaadannu gara maka goynu ufaa yaadannu haa dammaqnu khayriirra wal haa kakaasnu sharriirra wal haa dhoorru birni ummata nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kuntum khayra ummati ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilma'ruufi wa tanhawna anil munkari nuun jenni rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala eessa goge aayanni sun maa yaadatin aayata san wallahi maa yaa hin yaadatin atis ta muslimaa ta dhalaa uffadhu hijaaba salaati suwam qaray rabbii kee gabbari karaa hundaan karaa takkaanim hilaa karaa hundaan sunnaatti aansi dhalaan ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam fakkaadhu saalihoota taabi'oota taabi'ut taabi'iin fakkaadhu jaartii saalihoota obboleetii saalihaa fakkaadhu obboleetii tiyya qaalii saniif obboleen kiyya viidiyoo sanitti illee hin dheeressu nagaannaa jiraadha galatooma kayriira wala kakaasnu wallahi duuniyaa yaa obboleeyyan kiyya meeqaa tamtu dhume gadi taa'aa of ilaalaa duuniyaadha isheen hundi ishiitu duuniyaa dhugaan yuutuu biratin haasahaa jira walaakin wallahi duuniyaadha isheen hin dagatinaa kana hin dagatinaa obboleeyyan kiyya hundi keenya anillee mataa kiyya tanarraa gaafatamuuf hin taa'achuu waan maxxansu jiru kanaayi nagaannaa jiraadha sinin